Agaknya aku dapur baraku malam abdik dan bisa dikabar jamu dawet toto MNM kuto dua radar sunan ke foto adum. Omni warana mo tu majero yero len jisu aja cha jum dafi cha bin samar kana mo mam oromi ake sa tira wata cha cha isa ode fandong ku tale oromi aka raka rara du funi mo disam. Oromi ai do wana dan datum no ni mo tu mama ka warana bil sum ma ormo de ger tu jadon na mo tana ga jum dafi m to koto kona je sa cha cha ma den himan. Abotin sinodosi oromi afi sabal sabalam motam biya sabafi sabalam bonia fan sadet temi jaol dumpatan ke satim batas kandor ortodoksi tawai do Ethiopia fan toko ko fan ta jajelo ni mormina jadan. Amanton ni fidure wana man tawai ortodoksi tawai do magala na kam temur ti sinodosi Ethiopia yang fudan nu jadan hedun hidaman. Kodina bale ana ga sarati di bengkole raka ol buna magaga ajra cho jotton ni fayya fi jra tonni oemen ni tihiman. Kabajamo dawet toto emenni kunan ga foto duti gutuno duarra kunotim. Hawas Oromo Landani magalo le Landan ke kubatan cufa saganta tumsoe men khamagal Landani gagge sufte emne rayo sana ferde garch mar mantur hawas Oromo UK nu fkode fkalat kudda kaba na guyan sagantan kun kodam haga Yohan August gaf di damija barkum la maf di damisa di te saati walargi 6 pm mi ang 9 pm mi bakiti Elizabeth House to Hurlock Street London N51EDT jedo kopi tanarra dub director olana oem menap dengan gutama khara skype gulan awasa wolar ge khamare ta khot ta media khin oem men khawalin de garuti je khoren tums oem men tamagal london ifnano sinjirat akamol tan kam jam to ta dawo to men do dugal gala kanaf ko pe fanen sin timo do jinan sarai sabatim honi warana motum man yero yero len ji so je cha jumda fi cha bin samar kana mo ma oromia ke satira wota jara chu sa de fandon ko tale oromia kara kara ra du funum lisam o kana woli gala hum no ta warana etiopia bi ya madum na warana wabi na genjal mi le bi ye tito u jar ja chon do batos qaba ta ba wonti la farati mulato hum ni warana ijara ma juru madara ko mi le bi ye titi je chon ko tale na wasa kara kara ib sati chom hum na warana len ji e juru fi di ta mar kana mo ma da qaba juru ratiti talaballah ko pes ne jaram bezi hamet be etiopia tarik ለመጀመሪያ ጊዜ እጅግ ከፍተኛ ቁጥር ያለው ኤሊት ፎርስ በሀገር ውስጥና ሴና ኢትዮጵያ ከሰቲ ባራካና የሮጀል ከባፉ ኖራና ላኮፍሳን ጉዳተ ከምብየ ከሳፊ ቢያላት ደንዴቲ ኮማንዶ ፊሁም ንቅለን ሳት ለንጂ ሳቱ ረመርሳ ጀልቀባ የሮ ኤብፍኑ ገመቾ ጉዳነት ደጋም ኤብሱ በርባዳ ቁጥር ኤሊት ፎርስ የመጀመሪያውን ዙር ለማስመረቅ የተሰማኝን ልዩ ክብር ተገልጽላችሁ ወዳለሁ ሐሳን ኩን ጉያ ተቆድረ ሰንበተ ደርብ ሀገያ ኩደላማም ባራኩማ ለማፍድክ ደሚሰ ዲሞራል እንጂ ኮማንዶ ሁም ነቅለንሳ ብላቴ ቲም ስርነየ ባሁም ነወራና ሐራረት ታስፈሜ ሚኒስተር ሙሜ ኢትዮጵያ ሁመቱ ማነሳኒ አካንጎ ኢትዮጵያ ቡልቾ ቀበተኔ ሁም ነወራና ኦሚሾፊ ወራናን ቢየቲ ጋጋውረት ወባኒ ቲጅሮም ሞቱማን ብልጽግና ሞራል እንጂ ወራና ከኔ ነክብር ሸለቆም ሆርሶም ሳንቀለም ብላቴ ፊከኔም ብሮት ሁም ነወራና ለንጂሶን መካሄደ ቶታ ደምሱት ለሚሌ ቢየቲ ቲ ባሰም ጨብን ሰበርከና ቦማ ሐማዳ ቀብሲ ሳጭራም አጃጃ ወሊ ገላሁም ነው ተወራና ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ሁም ነወራና ወቢ ነገኛለም ሚሌብ የቲተ ኦፌ በርመዱማ ኢትዮጵያ ቲክሱ ኢጃረጀቾን ዱበቶስ ፋላከናቲን ከራ ሱዳን እንዳንጋን ኢትዮጵያ ወራራሞን ለፍቲ ኦሚ ሸገባ ግዱ ገለስታ ምጆፍቱ ታቲ ከወጋ ድግደም ሸኔፍ ኢትዮጵያ ጀለ ቱርቴም አልፈሻጋን አማሁም ነወራና ሱዳን ጀለ ጀርቴም ሁም ነወራና ኤርትራ ዳንጋ ኢትዮጵያ ከራ ካባብ የቲቲን ጨብሶን ያከና ቦማ ፊ ወራና ትግራይ ከሰትራ ወታትሩ ይሳ ኔድ አብለ ምርገና ቦማ ፈልመን ኤፍሳ ቱራኒ ቲጅራም አራስ ብርመዱማን ኢትዮጵያ ጫቦን ሆምኒ ወራና ኤርትራ ለፎታ ትግራይ ቀበቲ ቲጅራም ሆምኒ ወራና ሞቱማን ብልጽግና ወምሹ ብርመዱማፍ ነገኛ ለሚሌ ቢየቲም ካንቴክሶ ሶ ኢንታኔ ኤርገማ ፓርቲ ቢየብልቹ ተውን አንጎሰን ቻትክሰ ጀዳሙን ኮሚን ረትካም ዲማከና ኢላልቺ ሶም ሚሴንስ ኮሬ ግዱ ከለሳ ካፋው መቃንሳ ከደጋ ሞይም በርባነ ያዳው ኤምኒፍ ከነን ሆምኒ ወራና ሞቱማን ብልጽግና ለንጂሶም መደረኮ ለሚሌ ቢየቲ መሬም ፍሩማ ማታራ
kolam milete him be kujaram. Motumanum nawarana kalenji sof ango isakatik sofi malem per madumabi yafim. Wabina genjala mile biyeti merkane sofi miti yechonkekam. Ajajanum nota warana biyeti abi yahmad serna eba komando fi humnak lensa kanaratiar gamon. Kayolenji humnak kanayo ipsom. Yazi elite force alamau hulet nagar. Kayon humna warana kana lama. Kanjal kaba warana hampisod. Warani ilma namanyata. Kabenya berpades. Imala irana magufachis. Warani berpades sumale misomsu indan doan tef. Kun humna warana hampisod. Itar ye madrag. Seran ye misara. Ajajan humno ta warana biyeti kayon lenji komando fi humnek linsam warana hampisod. Ajados humni warana mora lenji ti behem kutale oromia gara gara ke setimak awarana blisum maoro muadam sujadon. Kulkullo ta danu ajjesam hida areba fi samajram. Akekni lammata ammo waranat umru ta ukaneri abiy ahmad humni warana kun humna waranat umru da jadem. Eta major shumir raya itisabiyya field marshal panu julam. Humni warana ugumma sainsi warana tin lenji ajra jados humno ni warana mora lenji. Ti bahani bapa faman sivilo terati aja cajum lara wata cerat cuisani tevra ganta te ti bana ana le gudina shawalit akes ti te edam gudina shawalit ana le akambom liban jawim ilugalan ginda barat chobi midakan yifkan nem broke setim aja cajum lahum no tawarana motum mati namo tana garat tera wata me ti jram aja cana no takan neng kes setina mo tana garat tera wata macrom tarkan fi hado bain safa kata kan jada madeno emenem motum manum nawarana nasu male umata fit ajuru gafa tama tasis kabajadan parti len siasa oromo adabli summa oromo of kongresi federala oromo ibsa haga yakuda la maf kuda sadi baraku mala maf tik temi sadi basanin ajje cha jumla humni warana motum ma shawarit adabala tem gudna le oromia kara kara ke setra wota jiro bala le fatani ti jiro etiopia ke setum no ni warana ilalche siasa biye bul chor dofon le bokol kollo ta balle sum barata mata os ka barabul chin sabil signa hunde chalam hamma ta jechon ibsani ti jiro Oromia edowan adda tiumno ni motumma maka wabo de kerto jadu namo tana ga jumla fito koto kona jesa cara cuma deniman warani motumma lubut ala namaf kabaja hingkam ne kayona jeca kana mala kate be ko inden denye jadu namo ni oem men nevia de sani kenan sababa warana bel summa orobo de kerto jadu na jeca kara wotan tau leda iman titik koda balate namo terman na siasa kamo hingkam ne fiar kakan le yejre nyet umfa ofi moa cufo jiumna ho jetetani ofi fi mati sani jira cisan de balate kuta hawasa kamo so adem pasin jumla na jesa cara cuaca tunjau manajemen jerom wabih telah pun balik nado karena kopi seram. Halo makanan godina shawaba na dugda ganda ela jeda mukesat tina mota na gama na basu numa ta fuldura ta jesa ni ruja dame guya kale saje chuna gaya kuda sadi bara kumala mavdik dame sadi shawaba ganda ela jeda mut namota na gaba dito kumale aje faman kesa abichuk aje lafi obule saisa bonsa ma chifi geta chogunjo kanje daman mana basu ni jau mata dura ta jesa ni ru akasuma godina walaga baha na limu galila na nosak ala jetis manggudo to kwa jesu madenke nyagarasi oromia mi dia network timaniru kamisa darbe je chuna ga yakudam barakum ala mafdik demi sadia na limu galila na no sakala je do adamal kalam mi jeda mutti warani motumma ma nguddo bakala lam mi jeda man mana isa ke satti ajje saniru na ni chatti humno ni motumma warana bil summa oromo walin wal warana turu maddike nya kanimu yero ummani bakata turetti ma nguddo kun bakachu da dabun mana isa ke satta ajje sani jedu ani chake sai do wan aga bora fi korom mi daru jeda mutti torbano ta darbe humno ni motumma meshale warana gurguddaa ummata nagarratti dhukaasuun qabeenyaa fi lubbuu namaa irratti miidhaan qaqqabu maddeen garasii oemmennitti maniiru waraanni mootummaa waraana bilisummaa oromoodhaan yeroo rukkutametti ummata nagaatti deebi'uun rukkutaa jedhan godina shawaalixaa aanota adda addaa keessattis tibban ajjechaan sukkanneessaa ummata nagaarratti bifa jumlaan raawwatame gabaasaa turuun keenya ni yaadatama godina shawaalixaa aanota akka cobii daannoo midaaqan liibanjaawwii fi kanneen biroo keessatti hagayya torba bara 2023 dirra kase makasa katta warana bilisumma oromo jedun warani motumma bobba fami ummata naga hala sukkanne sana jesa jira ajje sani refi akkan kane dorku fi rukutani madesun akayalam ne dorkun gocha gara jabumma ummata tagati sajiru kanjedan jira tonni kayon warana motumma nuf galun dandenye jedu Odu kenya itu anon abotin sinodosi oromi afi sabab salamu tabi ya sabab salaboni afan sedet temi ja oldu batan kesati batas kan ortodoksi toai do Ethiopia afan tokok afan tajajelo ni mur minaje dan tajajel to tamana kristana ste aman to ortodoksi toai do sabab enyu ma esani tin iba sabab ma hajo jalo gum mafi malam maltu marat terawatu ni mur minaje nip seni jrom ibsa abota sinodosi oromi af sabab salamu tabi ya sinasana ke tiano ti sinetimam
Abbootiin sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota mootaan muudaman ibsa dilbata kaleessa hagayya 13 bara 2023 baasaniin ammajjii 14 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti abboonni sadii jechuun Abuna Xaawuros, Abuna Ustaaxiyoosii fi Abuna Zeenaa Maarqoosii muudaman phaaphaasota 25 kennamuun gara kutaa lallaba isaaniitti akka bobba'an taasifame jedhan. Muudamni kun kan laatameef gaafii amantoonni afaan ofiitiin waaqeffachuu fi nama ofiitiin barsiifamu waggoota hedduu gaafataa turan deebisuu fi akka ta'e kan ibsan abboonni sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota sinodosiin ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa muudama kana balaaleffachuun kufaa taasise jedhan. Dhimma kana karaa nagayaatiin hiikuuf mootummaan gidduu seenee gurraan dhala 8 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti waliigaltee abbaa qabxii 10 irra gahu kan yaadachiise ibsi abboota kana paappaasonni 25 akka barbaachisummaa isaaniitti itti dabalame akka muudaman keeyyata 4ffaa irratti barreeffamee jira jedha. Muudamni paappaasota kanneenii yaa'ii waliigala caamsaa bara 2015 shan adeemsifamuu irratti akka mirkanaa'u irratti waliif galame jedha ibsi kun. Haa ta'u malee yaa'ii caamsaa bara 2015 adeemsifame irratti abboonni 25 irra ga'uun hafee abboonni 7 naannoo Oromiyaaf muudaman jechuun bu'uurri waliigaltee gurraan dhala 8 bara 2015 cabee jira jedhe. Sinodosiin ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa dogomaa fi qaannoo mana amantaa ortodoksii cabsuun abboota 3 qofa paappaasota 25 keessaa fudhachuu muude kun jedhu ibsi abboota sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootaa kun ammoo fedhii fi gaafii amantootaa cinatti kan dhiibeedha jedhe. Abboonni sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota ibsa kanaan ejjennoo isaanii ibsanii jiru. Waliigaltee gurraan dhala 8 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti taasifame waliigaltee seeraawaa waan ta'eef qaamota waliigaltee kana cabsan mootummaan akka dhaabsisu inni gaafanna jedhan. Bu'uura waliigaltee gurraan dhala 8 bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti paappaasonni 25 sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota muudaman yaa'iin sinodosichaa baatii caamsaa keessa adeemsifamu irratti inni ragga'u jechuun kan walii galame ta'us sinodosiin Itoophiyaa waliigaltee kana dabalatee dogomaa fi qaannoo mana amantichaa cabsuun muudama laatame kuffisuu isaanii inni mormina jedhan. Tajaajiltoota mana kiristaanaas ta'ee amantoota ortodoksii tawaahidoo sababa eenyummaa isaaniitiin dhiibbaa sabummaa hacuucaa logummaa fi malaammaltummaan irratti raawwatamu inni mormina jechuun ibsan. Bu'uura waliigaltee gurraan dhala 8 bara 2015 sinodosiin Itoophiyaa baajata ramaduun abboota muudaman raggaasisuu osoo qabu abboota 9 qofa muuduu isaa inni balaaleffanna jechuun ibsanii jiru. Nuti abboonni 25 abbootii 3 nu keessaa filataman mormuu baannus dursanii kan muudaman ta'anii osoo jiranii lammata muuduun seera mana kiristaanaa kan cabseedha jedha ibsi abboota sinodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammoota. Sinodosiin Itoophiyaa abboota ummanni hin barbaanne waan muudeef cimsinee balaaleffanna kan jedhu ibsi abboota kana daba mana amantaa kana keessatti raawwatamaa jiru waan falmaniif kanneen hidhaman hunda akka hiikaman ni gaafanna jedha. Muudamni Ibisqoopposota naannoo Tigraayitti raawwatame sirrii waan ta'eef ummanni deeggarsa barbaachisu cinaa akka dhaabbatu waamicha taasisna kan jedhu ibsi kun duula paatriyaarkii Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa Abuna Maatiyaas irratti taasifamu inni balaaleffanna jedha. Xumura irratti hanga gaafiin amantootaa kan afaan ofiitiin waaqeffatuu fi nama ofiitiin barsiisa amantaa barsiifamuu mirkanaa'utti qabsoo jalqabne itti fufna jechuun ibsicha goolabanii jiru. Oduma walqabateen amantoonnii fi dureewwan amantaa tawaahidoo ortodoksii magaalaa naqamtee murtii sinodosii Itoophiyaan fudhannu jedhan hedduun hidhaman. Abbaa amantii filannoo uummatichaa hin taane garasitti erga hordofee amantoonnii fi dureewwan amantichaa mormii jabaa kaleessaa dhageessaniiti jira. Amantoonni mormii dhageessan abbootiin sinodosii Itoophiyaatiin muudaman humna waraanaan teessoo paappaasii qabatan akka gadhiisan gaafatanii jiru. Wabii Xirahuun bal'inasaa qopheessee jira. Gareen sinodosii Itoophiyaa humnoota mootummaan dabaalamuun kutaa lallaba Wallagga Bahaa teessoo paappaasii humnaan seenanii qabataniiru jechuun maddeen himaniiru. Abbootiin kunneen caasaa mataa ofii ijaarrachuun humnaan kan qabatan yoo ta'u namni amma hojii gaggeessaa taasisuun filamee Biiniyaam Tsaggaayee kan jedhamu nama hannarratti bobba'ee yakkamaadhaa jedhan. Kanaan dura bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti sanada sobaa qopheessuun maallaqa mana amantaa 4,475 caalaa fudhachuun mana murtii olaanaa godina Wallagga Bahaatti matame waggaan 3 baatiin 7 murtaa'eera jedhan maddeen. Namni kun ammas bataskaana keessa warqeetu jira jechuun saamichaaf qophaa'ee humnoota mootummaa waliin wal ta'uun teessoo paappaasii cabsanii qabatan jiru jedhan. Kanaf abonni genya abonni genya ramu deban ramu deban.
gocha mootummaan dhimma amantii keessa seenuun gochaa jiru balaaleffachuu fi abbootii filannoo keenyan taane diduun hanga dhumaatti ni murminaa jedhan amantoonni. Abbaan Elsaay kan sinoodosii Itoophiyaa irraa dhufe tikoota sadarkaa Oromiyaa irraa qabatee dhufuun waraana mootummaan deeggarame teessoo paaphaasii kutaa Lallaba Wallagga Bahaa qabatee jiru akka gadi lakkisus gaafataniiru. Mootummaan mana amantii da'oo godhachuun siyaasa hojjechuu dhaabuu qabaa kan jedhan amantoonni hattuuf abbootii uummanni hin filanne humnaan hin fudhannuu jedhaniiru. Yeroo amantoonni sagalee mormii dhageessisan kanatti waraanni mootummaa humna fayyadamuun amantoota erga bittimsee hanga yoonaatti namoota gara 40 caalan hidhuu maddeen keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Namoota hidhaman maqaan arganne keessaa Gaaddisaa Siibar, Meelaal Guddinaa, Gammachuu Tolchaa, Meetii Gaarummaa, Eebbaa Gaarummaa, Gammachuu Jimaataa, Ifee Dirribaa, Burqaa Bulii, Obbo Addisuu, Hammee Shibbiruu, Gammachiis Tolchiisaa, Luba Indaalaa, Obbo Dhaabaa, Obbo Amaanu'eel, Boontuu Kabbadaa, Taammanaa Asaffaa, Feeneet Asaffaa, Koortuu Gammachuu, Ayyaantuu Gammachuu, Taayyee Dastaa fi Kabbadaa Gizaufaati. Luba Soorii Guddataa fi Luba Abaataa kan jedhaman immoo arra ganama qabamuun hidhamanii jiru. Hedduun isaanii waajjira poolisii magaalaa Naqamtee ganda duwwaa shanitti hidhamanii kan jiran yoo ta'u, namoonni iddoon itti hidhaman hin baraminis jiru jechuun maddeen himaniiru. Hawaasa Oromoo Laandaniif magaalaa Lallaandan kee qubatan cufaaf sagantaa tumsoo'ee min hamagaa Laandanii gaggeessuuf deemnirra yoo sana feerdee garci marmaan dur hawaasi Oromoo UK nuuf godheef galat guddaa qaba. Guyyaan sagantaan kun godhama haga yookaan Ogosti gaaf 26 bara 2023 sa'aatii wal argii 6 p.m. hanga 9 p.m. bakkitti Elizabeth House 2 Hurlock Street Laandan N51EDT jedhu qophiitanirra duub daayireektar olaanaan OMNAP dagene guutamaa kara skaayipii gulaan hawaasaa wal arge hamari'ataat hoottaa miidiyaa keen OMN kawaliin deeggarruutii jeetti qoreen tums OMN tamagaal Laandaniif naannoo sun jiraatu. Oduu keenya xumuraa fi gara Baalee argannetti yoo jennu godina Baalee aanaa gaasaraatti dhibeen koleeraa ka'uun lubbuu namaa gaaga'aa jiraachuu hojjettoonni fayyaa fi jiraattonni OMN itti himan. Godina Baalee aanaa gaasaraa ganda Awuchee Birbirsaatti dhibeen koleeraa 7 dura ka'ee lubbuu namoota 17 galaafachuun 30 wal qabee jiraachuu jiraataa fi hojjetan buufata fayyaa gandichaa OMN dubbisee himeeti jira. Gabaasni dabalata itti aanee dhiyaata. Dhibeen koleeraa godina Baalee aanaa gaasiraa ganda Awuchee Birbirsaa jalatti gandoota argaman ganda qorii laannii fi jirmee jedhaman keessatti ka'eem lubbuu namoota 17 galaafachuu jiraatan gandichaa OMN itti himeem. Dhukkubni kun hagayya 3 bara 2023 jalqabuu kan himu jiraatan gandichaa hanga har'aatti namoota 2 har'a du'an wajjin namoonni 17 du'anii jiru jechuun ibsaa. Sagalee. Dhimmi kun salaas akkuma jedhamu beekamaadha. Nama miidhee jira guddateetiin miidhaa Mahamatu uummata irra ga'eetiin hin jira beekanii. Ganda kam keessatti dhibeen kun kan jalqabe? Aanaa gaagaraa ganda Awuchee Birbirsaa irratti. Nama meeqa ga'ee jira warri du'ee? Namoonni 30 wal qabamuun haala hammaataa keessa jiru kan jedhu jiraatan gandichaa bakka dhukkubni irraa ka'e kana irraa buufanni fayyaa fagoo jira waan ta'eef haala barbaachisuun dawaa argachaa hin jirru jedha. Mallattooleen dhibee kanaa baasaa fi deebisiisuu yoo ta'u nama tokko qabee guyyaa 2 hanga 3 jidduutti lubbuu galaafataa jira jechuun birmannaa qaama dhimme ilaaluu barbaanna jedha. Uummanni gandichaa daandii waan hin qabneef bakka daandiin konkolaataa jiru ga'uuf sa'aatii 2 hanga 3 sireen baatanii deemu kan jedhan jiraattonni gandichaa ogeessonni fayyaa aanaa irraa ergaman hamma danda'a yaalaa jiraatanis gahaa miti jedhu. Nama gargaaranii bolokoota kana achuma hidhanii bolokoota kana achuma hidhanii beeka ammas bootaa uramee tokko irratti ka'ee wanni kun bakka buufata irraa sa'a sadii bootaan sini qorsi gayaan achi hin galu ijoolleen karaa deemtee tajaajiltii ta'a mana yaalaatiin ammoo warri aanaa illee nama dhufaniitiin bakka buufata irratti dhufaniitu waan. Orka kennaniitu waan deebi'anii bakkiteen ammoo bakka buufata kanarraa
saati sadi demsa bakteen dukumni kunzat kaira tige chuhiya ojitan bo fatafa yaganda au cheche yada omn dif kenen dukumni kun sababa jira makillen safi tifaye dema bishane raka webson sababa kananga gamne lubbo dakabe jira jadam erga dukumni kun kaeto acho sachin tasifa majra cho erem bo fatata jajila iro bakalamati kopesun kanen dukuba kananga waman tajajila jira jachon imam ariga mati bo fatafa yati namoni sodomi sadi waltana majra cho eron namne dibe kananga wamem gara bo fataka na dofe lubbo kan darbe hinjiru jachon ipsem don bo fatafa yati si do CTC jadamu jura CTC do lamati kopesi ni do kaums kaums on takanati si erga bo fatafa yadu kangaru yana rati nanga mati kinami lubbo nisa darbe hinjiru garu moyu rako huwan nara kankaira do satu aucece laga jadamu rati manuban wada budan gara yala kanisiru kuda budan namun ni duatin darba jiru jira Jeratan gede cahdo bevne guia kalai saja cunha gaya kuda sadi baraku malam afdik demi sadim nama sadi bakka tokot tia wadu himon arasa gaya kuda afur baraku malam afdik demi sadim nama lama awala jeraja cun himem di beng kuna kain babal dan nefi gaga makana cahlo akan dakap sif nef motu mati ye fana kin neo jecua kaka bon jeraton ni gafa tani ti jerom safis ni dukku beci tim babal ata jero hamata wokan eran jeraton nem bakka dukku mne kuni tike tim so cinu ban no umu kota muk aba jedom jeton ni bofa tafayana ni cahna ni malat tole di beng kana afur rati argi atan taman garabu fata fayyana ni cha dufu akak abu sutamani tijrom tole ka bajanto tada wotto toromia media network ko dungal gara kana fkoppe fanne kana fakkatu koppile normia media network hafan ittifofo gamakiyan turtigari